الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران أقه، الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله. بريد مسلمان أكن إله وبريد كرهان إسلاما، والله ربي سن أكن، فشكر لله. من لا قري محمد رسول الله، صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبدأس كرا إسا غاري داندي qajeellumaa Mustafa al-Muktaari، diin isaan uf kenne burqaan numne bahari، ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari. Yaa beekumsa dhugaa kalaam aljabbaari, yaa qawlii kaaliqaa itkum min annaari. Rahmaan qixaata kee ati nu baraari, nuttin dallanini nu fixadhu aarii, taqwaadhaan nu jaari ilaahi imaana، واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan Rabbiin sodaate. Dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buleensaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate. Meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjatu diin ufirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjatuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjattu isyaana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa yaa akii jabaadhu, deemtullee teettullee Rabbii kee sodaadhu, halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu. Maal hojjachaan jira jedhii of to'adhu, keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu, Rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa Qur'aana godhadhu, alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu. Asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu, maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu, Rabbiif herregadhu herrega olaanaa، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe Rabbiin geessetti deebisa, bagasin in gahee jedhee sin eebbisa. Gurranaaf ergisa أيها المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i Ramadaani. Alhamdulillaahi, galata Rahmaani, ji'a isa keessa buufame Qur'aanni, ka keessa ergamaan Nabiyyal Hudaani, ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani. Kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu Rahmanni, ka awsati isaa magfiraa Rahmaani, ka akira isaa hataqamu namni. Yeroo kan arrafuu ni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa Qur'aana، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله، galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma. Ji'a kayri isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa. Situ nu badhaase karaa qajeellumaa, namnati jallifte hin qajeelu yoomuma. Yoo zaahir alaalan hundinuu soomumaa, ka soomeedha bulleen baraa kumaatama, kasaara maxaara irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan. فليس لله في أن يدع طعاما، beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa. نجنا يا رحمن hongoo jabduu sanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtu dhagahi waa heddu. Dura qulqullaahii Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun. Yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu. Ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka Muslima gidduu nami imaana gaddu, Rabbi irraa si dhowwaa bar dalagaa baddu. Sirratti dallana dallansuusa jabdu, daftee uf hin dhaqqabdu, maa feeydaa salphinaa. واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko Rasuulli minbarii korani, kutubaan gahee osoo qara'aa jirani, wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii, "Amiin, amiin" jedhan harka ol fuudhanii. Jecha kan al sadirra deddeebi'anii booda gama kutubaatti isaan deebinaani, gaafii dhi'eessaniif sahaabonni isaanii, mallageessan jechuun yargama Rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjetanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiina. واغفر لنا ولوالدينا jedhan Nabiin Rabbii. Wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi, Jibriiltu na dhufe yaa jaranareefi, wahyiin na godhamnan anis caqaseefi, dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi, nama waa sadii Rabbiin abaareefi, ka duraan kasaaraan saabiqattareefi, "Amiin jedhi" jennaan anilleen jedheefi, itti haaqee baluu isuma fedheefi, sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi, ummatatti geessi ajaja kenneefi, waan ummanni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi Kaaliqni olaanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe, hadiisul qudsiidha. Namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe, wahyiin itti dhufe Rasuularraan gahe jedhe. Rabbiin guddaan guddate ol ta'e, namni waa sadii waa dhugaa hongahe: tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe, osoo salawaatan jedhin dhiise ka'e, waa hongahe, funyaansaatiin lafa dhahe, sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe, itti haaqee baluuf Gooftichi ol tahe, isatu jallate daangaadhaachi bahee, waan Rabbi irraa tahe Khaaliqa olaanaa. واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate, inni lammaffaan maal yootti fayyadamte? Nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran isaan itti jallate, Rabbiilleen abaaree badiinsaa sabate, isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan Rabbiin waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate. Nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa ba'ii baay'ee isaan itti fudhate. Yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate. Kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, hamma humna isaatiin hunduu tattaafate, haga guddisutti yoo maara galfate. Qalbii dhukkubsataa yoonni irraa fagaate, ni jedhu yoo argan malla duraa taate, mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate, akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate. Sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an si dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette.